Bulchiinsa aanaa baatee ganda haxootti biqiltuu maangoo kilaastera qonnaa irraa argameen maangoo 6,000 ol dhaabuu isaa waajjirri misooma qonnaa aanichaa beeksise. Odeeffannoo waajjira kominikeeshinii aanichaaf Dammaqa Warqu. Bulchiinsa aanaa baatee ganda haxootti biqiltuu maangoo ministeera qonnaa irraa argameen kilaastera haxoo irratti sagantaan biqiltuu maangoo 6,400 dhaabuu gaggeeffamuu isaa waajjira misooma qonnaa aanichaa beeksise. Aanaa baatee ganda haxootti biqiltuu maangoo ministeera qonnaa irraa argameen kilaastera haxoo irratti sagantaan biqiltuu maangoo 6,400 jallisiin dhaabuu bakka gaggeessitootni bulchiinsa sablammii Oromoo fi aanaa jiraattonni gandichaa argamanitti adeemsifameera. Qonnaan bultoonni sagantaa dhaabbii biqiltuu maangoo kana irratti argaman akka ibsanitti deeggarsi biqiltuu maangoo isaaniif taasifame kun haala jiruu fi jireenya isaanii akka fooyyessuu danda'u dubbataniiru. Ali Ahmad Hussein jedhama. Gandi kiyya Duwwaajaa ganda hadhoo jedhama. Amma aanaan keenya bakka jirutti godinni keenya bakka jiru paartii godinaa itti gaafatamaa paartii godinaa bakka jirutti har'a maangoo 6,400 tarakkamnee dhaabnee jirra. Ijoollee keenya waan itti jijjiirru waan mataa keenya itti jijjiirru waan nuuf fidanii dhufaniif bakka midhaan harree 3 harree 4 yookaan immoo daallaa takka irraa argamu turetti 6,600 6,700 irraa bitamaa jira. Migibu waastinaa uummata kanaa jijjiiraa jira, guddisaa jira. Kanarra bal'isnee yoo dhaabnu immoo kilaastera kanaan waan guddaa akka galchinu abdii qabna. Hussein Said Ahmadin jedhama. Guyyaa har'aa kana bakka warri godinaa jirutti maangoo har'a argamsiisame kana 6,000 wayii tarakkabnee har'a guyyaan har'aatiin lafaan gahuu agarsiisneerra. Gara fuula duraas kunuunsineef bakkaan gahuudhaaf abdii qabna. Maateriyaaliin nuun jedhame garuu nu hafa dhibbumaa dhibbatti. Maateriyaaliin dura bu'ee dhufuu qabu waan nuun dhufne ammas gara fuula duraa itti fuufna kan dudduuba deemnu hin qabnu. Maqaan koo Sayyid Indir Sabduu jedhama. Maangoo nuu dhufe amma har'a kilaastera keenya kana waan beekamu ture. Amma maangoo federaalaan nuu dhufe lafarra ooshineerraa warra godinaati wajjin maangoo kunuunsinee galmaan geenyee ilmaan keenya silatti qonnaan bultoota turre amma maangoo buluudhaaf federaalarraas nuu dhufe aanaan isa godinnis dhufe kana fuula duratti sitti fufna ammas dhaabaa jirra. Itti gaafatamaan waajjira misooma qonnaa aanaa baatee obbo Ahmad Abduu akka jedhanitti deeggarsa mootummaa federaalaatiin walumaa galatti biqiltuu maangoo 13,900 taasifame kilaastera haxootti lafa hektaara 50 irratti bakka hooggantoonni bulchiinsa sablammii Oromoo argamanitti hojiin dhaabuu akka jalqabame ibsuun waggaatti yeroo 2 fi 3 dhaabuu akka danda'amu ibsaniiru. Har'a bakka har'aa kana kan dhaabaa jirru naannoo hektaara 50 kan ta'u dhaabbitii bakka hooggansi godinaa bakka argamatti guyyaa har'aa kana jalqabneerra jechuudha. Har'a kilaastera maangoo hektaara 50 kanatti deeggarsa mootummaa federaalaatiin naannoo biqiltuu 300,900 dhiheessa adda addaa gochuudhaan guyyaan har'aa kana akkuma argaa jirtan dhaabbitiin ifaan jalqabsiisameera. Kan adda isa godhu immoo dhaabbitiin kun kanaan dura kan dhaabataa ture ganna eeggamee ganna keessatti malee maangoon hin ta'u isa ilaalcha cabsuudhaan yeroo bonaa kanatti dhaabanii potenshaala adda adda jiru kana haalaan haguuganii itti fayyadamuudhaan uummanni keenya waggaatti yeroo tokko keessa ture san yeroo 2 yeroo 3 dhaabuudhaan kana keessatti immoo bu'aalee adda addaa argachuudhaaf yaalameera jechuudha. Dabalataanis obbo Ahmad Abduu akka jedhanitti qonnaan bultoonni waggaatti yeroo tokko qofa oomishaa kan turan yeroo ammaa galteewwan barbaachisaa ta'an dhiyeessuun oomishtummaan dabalaa jiraachuu dubbataniiru. Hanqina mootoraati ajji wal qabatee dhiheessa mootoraa dhiheessa immoo HDP yookaan isaan rabal jedhanii haala saniin ji'oo membireenii bal'inaan asirratti dhiheessuudhaan kana caalaa meekanaayzeeshinii adda addaa fayyadamuudhaan bu'aa qabeessummaa isaanii dabalaa deemuun dirqama hunda keenyaa ta'a jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti bakka kanatti har'a naannoo biqiltuu 13,000 fi 13,900 kana ifaan jalqabuu keenya beeksisuun barbaada jechuudha. Galatooma.